Obboleessa as keessa qabdi Hawwiin. Maaliif obboleessa bira dhaquu dhiiste? Fira biraa as keessa qabdi Hawwiin. Maa fira bira dhaquu dhiiste? Maaliif callifteetiin na bira dhufte? Ok. Nama gaariidha, nama gaarummaan si beeka, natti tola amalli kan kee, si jaalladha, nama of ta'ee jiraatu, nama kophaa jiraatu jetteetiin kaatee dhufte. E kaatee dhuftee hin simannee, hin nyaachisnee obaannee dalagaa galcheen. Dalagaa mana madamii bakka lama galte, hin galle haa jettu isiin. Bakka lama galtee dalagaan natti ulfaatee akkam godhaan biyya galaa bakka hin dandeenyetti bakka duraan daladduun wal loltee baate. Hayyee maarree biyya hin galtuuti obboleetti tiyya rabbiif jedhee namni wal gargaara koottuuti dalagaa waliin dalanna ok jaartiin tiyyas ooyilii baafti ooyilii illee waliin dalanna akkasuma immoo waan tokko tokko waliin dalanna walitti finnee nam laal wal gargaartee quncee arbahiiti ok wal gargaartee quncee arbahiiti atis ka beekturraa anis ka beekurraa walitti finneetiin daladdaa koottu jedheen nu bira nu bira daladdaa koottu jedheenii waame. Ergasiin booda Hawwiin ta'een dhuftee kaaneetiin eegallee hojii kana dalaguu isiin akka na bira daladdi mindeeffamtee akkana mindaan dalaguutti na bira daladdi. Why for? Ergasii gaafa dalannu namni dalaguu akkuma dalagu dalagaa mishaa dalannu badaa dalannu waliin dalagaa turree otoma kanaan jirru Hawwiin ammas Yaa namni comment cuftan gaarii gootan baazee jechuudha. Okay. Hawwiin ammas otoma kanaan jirru biyya galaa jette. Biyyan galiin obboleetti tiyya. Yoo biyyallee galuu barbaadde jette horoqaa kan keessii sirreessee karaa seeraa feeraatiin biyya galtaati taa'i biyyan galinii jedheen. Hin dhoogge mee nan dhooggine tasirraa dhuftu hawwii hin fiddan isinillee. Dhooggeeni taa'i dalagadhu yoo even biyyayyuu waan galtu taate horoqaa sii baasee firii viizaa biyya galteetiin dalagataatiin deebita. Haala kanaani malee akkana ol kaatee hin galini. Ati nama horoqaa hin qabne yoo akkana ol kaateetiin galteette biyya kana deemuu hin dandeettu hawwii taa'i jedheen gorsaa ture. Hawwiin waan sekendi shanii haasofte akka asirratti kaarruun siteetiin kolfituu miti. Namni ashqaabbacuu hin beekne waa nama ibsuu hin danda'u. Kanaaf waan amma olii haasofte deeqaa sa'a tokkoo geettee hin jijjiirti. Ka'ee deemaan akkasuma bakka kanaa deematti. Lakki Hawwii karaa irrallee deemteetiin waan biraa si dhufaa adabadhuu taa'i. Bilbila ijoolleen bilbilaa jirtan ijoollee bilbila irratti hin bilbila. Ergasiin booda otoma akkanaan jirru hojii kana waliin dalagaa turree mindaan dalagaa turtee turte mindaa ji'a lama waliin daladdee mindaa si kajee tokkoffaa kenneefii jira waan biyya ergullee ergeefii jira kana hunda ragatu jira waan akkana haasofnu miti. Isiillee waa'ee birrii wanni himatte hin jiru amma galgalaan waan biraatti mattee haasaa jirti malee. Ergasiin booda amma gaafa qabamuu jirtu kana Hawwiin amma maaliif akka Hawwiin qabamne miidiyaa bahee ittiin dubbachuu dide. Saayikoolojii si eeguudhaaf akka biyya galtee namatti hin himini si dalasiifna kostomarii baay'ee jira kan dubbisu biyyarraallee dalagadhu obboleettii tiyya jijjiiramuu barbaadde dalagadhu jedhaani ture. Kanaaf wannan miidiyaatti bahee himi malee guyyaa sana qabamte Hawwiin jedhee jedhee itti ba'uu hin danda'ame. No, namni keenya nama ashqabbacu jaalata. Oromoon ta'e nama ashqabbacu jaalata nama nama yaadu hin jaalattan. Gaafa Hawwiin qabamtu Hawwiin akkam qabamtee main point dhageeffadha. Okay, Hawwiin akkamiin dhufte mana anatu karaarraa fuudhee galeen. Dalagaa kana eenyu eegalchiise? Anaaf jaarcha eegalchiiseen. Qabadhu achitti. Na eegalchine isaan haa jettu ana Hawwitti dhaqne Hawwii anatti dhufte. Erga dhufte garuu seeraan daladdee kaateen booda immoo gaafa qabamu jirtu kana birrii wayii namaa kennuu barbaadaa birrii naa kenni naan jette. Birrii 500 wayii naa kenni naan jette. Ana jimaani kana jira eenyu kenne tannaan mucaa wayiitii kennaa mucaa wayiitii komishinii kafaluufii barbaadaa naan jette. Hayyee rakkina qabuuti dhufee fudhatannee naani maal godhaa taaksiin xaareetiin dhufaa nama biyya kanaan beektaa taaksiin birrii guddaa gaafata ana jimaaniin jira asumaan birrii kana kenneefii dhufaa naa ergii lakkoofsaa dheen chaatiin jira waan bara jira raga jira dhageeffadha akkanumaan zimmettaniitiin nama tokko sareedhaa nama namaan hin jedhina boru rakkinna kan sirra ga'uu danda'a barumsi hin ta'a dhageeffadha jennaan naan ergine lakkoofsa ittuma dhiiseetiin galee orderii waan dalannee anillee uqqubii wayii asii ajmaani qaba hin ariifadha mucaan dhufee naan jette mucaan dhufee bilbilaa jira jala jiraa itti dhaqaa naan jette itti dhaqa jennaaniin Hawwi hin deeminiiti okay hin deeminiiti keessumaa ol waamiiti keessumaa ollaa namaa dhufte kabajjaa qabdi buna dhugee haa deemuuti ol waamiini namni biraa wayillee birrii naa fidee dhufaa jira itti dabalee si kennaa jedheen. Asirra dhuftee kan naan hin jenne milkii naa jettu. Lakki manatti ol hin waamuu itti dhaqa malee naan jette. Itti dhaqa malee naani lakki maal barbaadde laatumattiin tuni, tarii just waa walii qabaatanii laata dheetiin just zimmaal kunna hedechi hin deemte Hawwiin. Eega deemteetti eenyu bira qabamtee, mucaa bira qaban, mucaa waliin qabanii waan isin godhaa turte hin beeku. Waan akka irratti qaban ka Rabbiin kun beeku, ka Rabbii halkanii kun beekoo qaban ta'e Rabbitti. Isiillee sirriitti beekta kan isin qabsiifne. Garuu hadha ilmoo dhaluuf deemti, boru isiin illee heerumuuf deemti, carrabaa is eeggataa asirra baateetiin kana dubbachuun hin qabdu, hin qabdu. Isiillee garuu akkas hin jenne, akka jedhee garuu ani Rabbitu na qabsiise malee akkasii miti. Isii wajjin nama meeqa qaban gaafsan? Hawwii wajjin nama meeqa gale gaafsan? Mana hidhaatis kashaanxa malee gale nama meeqa? Hawwiin uffata malee galtee jirti? No, isinii ma dhageeffadha. Hawwiin hin qabamtee akkuma hin qabu, silkii isii yaala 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 hin kaaftu. Hin yaala hin kaaftu. Birrii mucaadha kennuudhaaf taan harka qabdi, taan ganaa si fide jedheen, kana birrii naqatan ijoolleen fiddee jennaan birrii siisan lafa kaa'eef ijaartee dhaamee fi an ajimaaniif deeme. Kunoo birriin isii kana teessoo irraa fuudhi, soofaa irraa fuudhi kennee ofii Hawwiin dhufti silkiin kaaftu jedheen. Hawwiin tee silkiittuu hin kaaftu. Lakkaa isii mucaa kana dhattee waan isin godhaa turte wallaa Rabbiin kun bicha isin itti haa beeku. Isii wajjin ka jedhe mucaan, ka jedhee nama biraatitti hime, isii wajjin ijoollee biraallee qabanii jiranii jedhe mucaan. Ani waraqaan ilaalanii na dhiisanii jedhe, fattashaa karaa irraatii beeke. Baasii guutuudha. Hawwi qofa qabame jedha, ilaala, see godhadhaa jecha kee kana. Hawwiin qofti hin qabamne. Shaarjaa akka jiru affasaa turan. Gaafa isin qabamtee jettu anquma qaban mallee sa'a 11:30tti mucattiin abbeeraa isii, mucattiin abbeeraa Hawwii Dubaa irraa nadda waltee bilbila kan TikTok irra fudhadhe, "Milkii, Rabbi jedhi, Hawwiin qabamtee, Hawwii nuu baasa, Hawwii nuu baasa." Nan rifadheef mollaal, "Maal qaaqaa jirtan?" jedheen. Hawwiin qabamtee, mucatu nadda walee, mucaan lakkoofsa ana biraa qabanii nama biraallee ijoolleen biraallee tasii waliin qabamteen jirti, dhufanii waraqaa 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 jedhaniitiin laalanii qabanii baasiin guutuu deemaniini jedhettee na himtee jennaan, wanti sun lakkoofsa hin qabdi, asirratti isin maxxansuu danda'a, sagalee hunda jira. Itti dawwalee achuma rifadhee, "Oh my God, yaa Rabbi, yaa Allah." Jaartii atti himi, jaartiin teettee bootte. Yoo nu dhugama sii rifannee jiraanne Rabbiin sun sitti hin arga. Kan nu sii rifannee isiidhaaf aduu halkanii guyyaa sii baasuudhaaf an fiigaa ture mana hidhaa irra sun bichaan siif gahaadha. Ani waan tokkollee si abaaruu hin barbaadu. Namni ammaa yoo dhadhaa afaan keetti dhagaa afaan nama kaa'a. Ergasii halkan bulee ganama san kun olaala, waraqaan kun guyyaa qaba. Waraqaan kun an kampaanii kiyya laal, kampaanii kiyya yeroo sanuu an banee jira kampaanii. Wanni isin beeku qabdan, mana shooppii kan dheengadda eebbisiise malee, eebbatu dheengadda malee, an kampaanii kana banee jira turee jira. Kunoo maqaa kana laal, Ifnaan Herbal Trading jedha. Guyyaan isaa gaafa guyyaa 6 6 9 2023 tuu jedhama. Offer letteriidha, namni baratee hin beeka waan kana, offer letteriidha. Tuu Hawwituu Goobanii Taginoo maqaan isii, Hawwituu Goobanii Taginoo, passport number isii kana, national Itoophiyaadha, employment offerii isii kun barreessee maqaa kana salary isii irra kaa'ee fi anatu qaxaruu barbaada jedheeni waraqaa kana fuudheetiin CID oofisii deeme ganama subii akka lafti hin bariine sa'a 7 otoo hin rafne jechuudha. CID oofisii deemee na siistema keessa galchanii ilaalanii, maal kee tennaan tobboleetti yaate dheen. Okay, Central Jailii Shaarjaa jechuudha. Central Jailii jirti, achi deeminaan jedhan. Ergasii ka'ee achi dhaqe. Achi dhaqee naaniin nama akkana akkanaa barbaadaa, kampaanii kiyyaan waraqaa dalasiisuu fi barbaadaa, ta obboleetti yaatiin, Rabbi jedha naa baasaa, paaspoortii kiyyallee hoodhaa naa baasaa jennaaniin, maarree biyya kanatti hin beektan, warri biyya kana jirtan, obboleessa malee, obboleettii malee, haadha malee, abbaa malee namni nama gaafachuu hin danda'u. Jennaani ergasii deemeetiin maakama dhaqi naan jedhe. Maakama dhaqi too kafiila wannaa ta'uu fi barbaadde, kafaalaa kaa'uu fi barbaadde, maakamaa deemii naan jedhan. Ka'ee maakamaa Shaarjaa deeme alkaaniin ka jiru. Share godhaa sirritti. Alkaaniin deemee warri wannaa maakamaatti dawwalee jechuudha, warra Central Jailii dawwalee, Hawwii Tagino, Hawwii Goometta jedhamtu achi jirti, firri isii akkana jira, maalidha keezii isii jennaan, keeziin isii kassasamtee jirti, dura arbaabisiisu kassasee jira. Yeroo shuxxaan fattashaa irratti qabee jedhu kissii ofirraa qabdi, awiiri keeziin isii awiiri immigrationiidha. Dubaayiin deemaa wixata achitti gaafadhaa nuun jedhan. Galatooma obboleewwan tiyya. Jennaaniin amma sii ka'ee obboleessii kan jiru kasii waliin dubbifne jechuudha. Akka isiinuu isayyuu bakka jiru quban qabaanne ka'eetiin obboleessi kan soqaa ajimaan hin dhufe. Obboleessi yoo jiraatu dhiyaachuu danda'a, rakkinni hin jiru. Ka'ee ajimaan dhaqee obboleessii kadhadhee soqee, "Rabbii jedhi, Hawwiin hidhamteerti ee dhaga'ee jira." Inni uummata kayyuu wannan jedhu, "Deemtee yoo agaltu dhiisnaan" jedhe. Lakki, akka hin galle, uummattiin tun miskiina. Fira biyyatti gargaarti, haadha biyyatti gargaarti. Odoo akka haadhaa san taate maal qaba? Odoo akka obboleettii ta biyya jirtu san taate maal qaba? Odoo akka obboleessii kan biyya kana jiru taate maal qaba? Kaanee obboleessii fuunee hiriyyaa kee wajjin jechu nama namatu na bira jira, mana hidhaa deemne. Mana hidhaa deemne, IDn isii kana, obboleessi isiillee kana. Maqaan akaakayyuullee kunoo walitti galaa kunoo fidee jira, rabbii jedhaati naa baasaa, mee maaluma naa jedhee ni gaafadhe. Jennaan ergasii laalanii siistema keessa maqaan isaanii tokko ta'u jechuudha. Siistema keessa laalanii ergasii maarree Hawwiini rakkinni sii Dubaay Dubaay wixata tarti, guyyaan sun harbaa na fakkaate. Wait, wait, natti hin ergatina, please. Dubaay gaafa guyyaa wixataa dabarsanii achi dhaqaa gaafadhaa nuun jedhan. Ergasii deemnee obboleessii bakka mana isaatitti buufnee, obboleessi garaa tokkooti beeka. Mana isaatitti buufnee ajimaanii kanatti rabbi jedhiiti hin dagatinii wixata deemneetiin waliin gaafanna awir immigration jedheen. Achi ka'een wixata awir immigireeshinii deeme, mucaa qabadhee, obboleessa. Obboleessa qabadhee seenee gaafadhee, kunoo paaspoortii kooppii siillee offer letteree kanallee itti mul'isee, rabbi jedha Hawwii Goobanita jedhamtu akkana akkana kafiila ta'uufii barbaada. Dhageeffadhaa asitti dubbii. Kafiila ta'uufii barbaada. Naa baasaa, obboleessillee kunooti jennaan, kafiilli sii ka duraa meeti naan jedhan. የእሷ የበፊት ከፊል የት አለ? Where is she's old sponsor naan jedhan gaafatan. Please, narratti hin dawwalinaa. Kafiilli si ka duraa meet ina gaafatan. Hawwiin osoo kafiila ofii ka lakkoofsa jettuuti, odoo ka lakkoofsa kafiila ofii ka qabduuti har'a biyya kanaan galtu. Dhugaa dubbachuudha akka waan waraqaa qabduuf gootee amma bareedaaf gootee haasoftu. Ergasii kafiila hin gaafadhu obboleessi. Obboleessi illee kafiila sii hin beeku. Anaan dur Sumaalee naan jettee jirti. Sumaalee wayii buldii kennara gala namichi kana hiriyyaa namicha kiyyaatii naan jettee jirti. Namicha san eeguudhaaf jechuudha, namicha san eeguudhaaf guyyaa 2 liiftii jala taa'een. Namichummaan kun dhufaa, yaa rabbi, filaatii isaan beeku. Hin eege, hin eege, hin eege, hin eege, hin eege, namichi akka tasaa arge liiftii keessatti. Fiigeetiin akka nama siin baatee gammadee salaam aleekum jedheeni, mucattii wayii kafiila hiriyyaa kan kee kafiila sii ture kunoo footoo isii kanaa si beeka jette, mee rabbi jedhiitii kafiila san lakkoofsa naa kenni jedheen. Ana maafi maalum jedhee na dheesse namichi. Ana maafi maalum jedhee na dheesse. Okay, itti dhiibne. Amma warri amma police station kun warri awiiri illee jechuudha tartiiba isin deemaa jira. Kafiilli isii ka duraa meedhee nu gaafatan. Hin beenu kafiila isii. Lakkoofsa fidaa jedhan, eessaa arganna? Siistema keessaa nu baasaa jenneen, nu gargaaruu hin dandeenye. Nu gargaaruu hin dandeenye, boru deebi'aa nuun jedhan. Borumti sani yoo galleetiin hin deebina innee jennu ganama obboleessi silkiin kaasu. Mucaan hiriyaa kiyyaa nam beekan hin beekan Nasruun jechuudha. Dhaqeetiin ajimaaniin mana isaa dhaabatee dawwalee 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 dadhabee achitti dhiiseetiin kalaas eegni silkiin kaafne anuun dhaqadhee ka'ee dhaqeen. Yoo an ka'ee awiiriin dhaqu guyyaa amma lammaffaa guyyaa afurii beeka. Already maal naan jedhe CID'n, wannaa kennitee jirti, ishaaraa ija kennitee jirti, Hawwii Goobanii hin tasaaffarti malee naan jedhe. Dhaabadhee hin maan jisse maalii naan jedhe. Obboleessa kiyyaati, rabbi jedha maa nu gargaarina, kafiila sii fidaa jenne, kafiila sii hin finne, lakkoofsaan beektani, isiillee gaafannaan hin beeku jette, maal goona nama kafiila hin qabnee naan jedhan. Jennaan taankii warri taataa godhaa jirtan. Jennaan ishaaraa kennitee bakka hin danda'amu jedhanii jennaan gaddaatumaan achii gale. Eegan galee hin dawwalte Hawwiin. Hawwiin hin dawwalte. Sagalee kan hunda qabaa beekaan. Dawwaltee akkam hojjetan, rabbii jedha akkana akkana silkii hadhan dawwalchiisaa jiranii bakka ishaaraa na kennissanii an qaraa galuu barbaada, rabbumatu keessa naa godhe, an bakka hin galaa jennaan, Hawwiitiyya, homaa sitti hin dhagamini, wanni martinuu waan rabbiin qadara dabarse malee hin taatuuti. Wama takka hin yaadiniiti, yoo biyyattillee galtee jette biyyuma haadhatan teetitti taati, rabbi jedhiti homaa hin yaadin, boo'ini, maallaqallee kana biraa qabduu miti ka biraallee si garaati mana.